Namichi waggaa 80 suura irratti argitan kun xannacha pirootestii yookaan kan fincaan akka nama muddu godhu, fincaan ammaa akka fincaan nama godhu, yaa'insa fincaanii hir'isuu fi kan kana fakkaatan fiduun rakkachaa ture. Innis lukkuu 2 qofa qaba ture. Yaalamuuf mana yaalaa gaafa deemu qarshii baay'ees gaafatame. Haa ta'u malee lukkuu 2 qabu qofa qabatee mana yaalaas dhaqe. Doktorri suuraa irratti argitan kunis lukkuu 2 yaala baqaqsanii wal'aanuu godhee fi fayyise. Doktoriin kun sirrii godhe moo akkami jettu? Ogeessa fayyaa gaafa taatu rakkoo kee qofaa miti kan si dhiphisu. Rakkoo namootaa illee ni qooddatta. Keessattuu namni tokko dhukkubsatee si biratti yaalamu yoo dhufe qarshiin qabu yoo siin jedhe waliin rakkatta. Yoo qabaatte ni gargaarta. Yoo hin qabaanne immoo waliin dhiphatta. Garuu ogeessa fayyaa ta'uun waan baay'ee dhagaa walumaa galatti. Egaa warri ogeessa fayyaa galata guddaa qabdu. Nama dhukkubsatee isin bira dhufe yaaluuf tattaaffii isin gootan yeroo baay'ee waan nama gammachiisudha. Yoo dandeessan qarshii keessaniin, humna keessaniin, boqonnaa keessan waan hundumaa itti fixxanii dadhabbii tokko malee gargaartu. Waaqayyo sinaa eebbisu. Sababiin immoo waan humna keessanii hin gootu jechuudha. Dhugaadhumatti ogummaa fayyaa jechuun ogummaa caaludha. Egaa doktora kanarraas wanta nuti barannu namni kun yaalamuuf qarshii hin qabu. Lukkuu 2 jechuun yoo gurguramte qarshii xiqqoo baasti. Garuu immoo doktorri kun yaaluudhaaf boodatti hin jenne, eebbifamatti hin jenne. Namoonni warri kaanis kanarraa baruutii qabna jechuudha. Eebbifamaa hawaasni hundumtuu kanarraa barumsa barachuu qabu. Haa baratu jenna. Yeroo dansaa qabaadhaa. Kun miidiyaa keessan, kun foo miidiyaadha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Shalom. Eebbifamaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.